Muhammad ibnu Munkadir akkana jee: gaafa tokko Madiinatti abaar dhufee ummatni Madiinaa beelaa fi hongeen miidhaman. Warreen Madiinaa cuftinuu Rabbi kadhachuuf bahan. Isaan keessaa warreen hedduu Rabbi gabbaranii fi saalihootaa jira. Dirree bal'ootti walitti qabamanii rooba kadhatan. Du'aayin isaaniitis waa hin qeebalamne. Roobni roobees hin jiru. Eegasii namuu gara mana isaaniitti galan. Halkan kana salaata ishaa'ii salaatuufiin gara masjidaa deeme. Osumaan utubaa masjidaatti hirkadhee taa'utti jiru gurbaan gurraachi tokko dhufee harka isaa samitti ol qabee, "Yaa Allah, yaa Rabbi, ummanni Madiinaa guyyaa har'aa akka ati isaaniif roobsituuf si kadhatanii ati hin roobsineef. Ani ammoo siiniin kakadha, yaa Allah, amma daddaffiitti roobsitaaf, amma ammaan tana," ja'a. Muhammad ibnu Munkadir ifiin haasa'utti seene. Gurbaan kun maraataa ta'uu qaba. Ummanni Madiinaa guututti bahee Rabbi kan isaaniif hin roobsin akkamitti isa qofaaf je'ee roobsa je'eetiin ifiin haasawe. Wallaahi, osoo inni harka isaa gad hin deebisin sagalee bakakkaatiin dhagee. Samiin rooba gad lakkistee roobni roobuu jalqabe. Yeroo kana gurbaan kun gabbahee rooba roobu ija isaatiin laalee Rabbiif galata galche. Rabbi faarsee, "Yaa Rabbi, eenyu ani? Ani eenyuhii du'aayin tiyya naaf qeebalamte?" je'ee boo'e. Eegasii gara mana isaatti yeroo inni deemu osoo inni na quba hin qabneen isa hordofee jala deeme. Eegaan mana isaa beekee booda gara masjidaatiin deebi'e. Ganama wayita aduun baatu gara mana isaatiin deeme. Yeroon mana isaa ol seenu kunoo kophee hodhutti jira. Dalagaan isaa kophee tolchuudha. Eegasii, "Ati kan eda galgala masjida keessatti du'aayii godhee Rabbiin isaaf qeebalee rooba roobsiseemi? Eda wayita ati du'aayii goote maal akka uumame bar arkeetiin jira." Yeroon je'een aaree fuulli isaa gurraachoomee akkana naan jee: "Yaa abbaa Abdallaa, maal narraa barbaadda? Maaltu as si fide? Maaltu akkana hordofu si godhe? Maaltu na si ilaalchise? Maaliif waan na bira jiru baruu feeta?" naan jee. Fuula isaa irratti dallansuu guddoon arge. Yeroo kana calliseetumaan isa biraa deeme. Guyyaa itti aanu salaata subiitiif gara masjidaa hin dhufne. Eegasii guyyaa itti aanu gara mana isaa dhaqeetiin isa dhabe. Yeroo mana isaa irraa gabbahu dullattiin takka, "Yaa abbaa Abdallaa, Rabbi siif haa araaramu, gurbaa maaluma gooteen?" naan jette. Anis, "Wallaahi, ani waan tokko illee isa hin gooneen," je'een. Dullattiin tun akkana naan jette: "Wayita ati mana isaatii baate hin turre, suma jala meeshaa isaa guurratee mana isaa gadhiisee deeme," naan jette. Muhammad ibnu Munkadir akkana jee: ani Madiinaa guutuu keessa amata dheeraafiin barbaadee isa dhabe, garuu Madiinarraa godaanee baqate. Sababa ani du'aa'ii inni godhee Rabbiin isaaf qeebalee rooba roobse san waaniin ani beekeef jecha biyya Madiinaarraa godaane. Yaa obboleessa kiyya, salaata kee Rabbuma qofaaf godhi, soomana kee Rabbuma qofaaf godhi, sadaqaa tee Rabbuma qofaaf godhi, zikrii tee Rabbuma qofaaf godhi, quraana kee Rabbuma qofaaf godhi, da'awaa tee Allaha qofaaf godhi. Wanni akka dalagaa gaarii Rabbuma qofaaf fuula Rabbii barbaadaaf dalagan kan namni tokko sii fi Rabbi malee hin beeyne, wanni akka dalagaa tanatti bareedaa waa hin jiru. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota hordoftoota chaayinaala Odaanashin, warreen chaayinaala kanaaf haaree taatan, YouTube irratti chaayinaala keenya Odaanashin subscribe nuuf godha. Akkasuma Facebook irrattis peejii keenya Odaanashin like nuuf godha.